Ashamaa harka fuunee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaatuuf nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Addallee viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoon adda qabadhee isinii deebi'e mucayyoo suuraa irratti argitan tana balaa konkolaataatiin lubbuun ishee darbee jira biyya Beerut keessatti jechuudha. Mucayyoo tana mootiyyuu gara biyyaatti akka deebitu yookaan mootiyyuu reenfi ishee biyyaatti akka galuuf doolaara 2,000 haga 2,500 kan barbaachisu jechuudha. Mootiyyuu gargaarsa akka gootaniif bilis lakkoofsi illee asirra jira jechuudha. Lakkoofsa kanaan waan isin hin galleellee bilbiltanii axxaarrachuu fi akkasuma waan gargaarsa barbaadanillee lakkoofsa kanaan bilbiltanii akka gargaarsa gootanii maqaa waaqayyootiin isin gaafadha jechuudha. Maaliif namni akka itti ba'u beeka malee akkamitti akka galu hin beeku waan ta'eef sababa makiinatiin lubbuun ishee darbee jira. Reenfi ishee mootiyyuu akka warra ishee bira ga'uuf jechuudha. Dirqama warra ishee bira gahuu qaba jechuudha. Namni haadhaaf abbaa keessaniif yaaddan akkasuma mootiyyuu isaaniif qalbiin keessan isin rarra'u hagama haga intala tana rarra'an ni beektan waan ta'eef bilis waan qabdan irraa jechuudha. Lakkoofsa sirra jiru kanaan bilbiltanii waan qabdan laatuu fi akkasuma mootiyyuu waan isin hin galleellee lakkoofsa kanaan bilbiltanii hubachuu ni dandeessan jechuudha. Lubbuun ishee darbee jira. Maqaan ishee Ayyaantuu Daadhii Raboo jedhamti jechuudha. Kunoo akkuma asirratti argitan lakkoofsa profaayilii Facebook ishee akkuma asirra argitan kanaan dhayxaniillee jala seentanii ilaaluu ni dandeessanii waan isin hin galle adda baafachuu ni dandeessanii jechuudha. Bakka isin jirtanitti rabbi isin haa eegu. Kun ajaja kan biyya alaa kan biyya keessallee sababa makiinaa kanaan nama baay'eetu lubbuun darbee jira jechuudha. Kan nama eegu mootiyyuu rabbii tokkicha. Kanaaf obbo mucattii tanaa hundi keessanuu biliis waan inni isin hin jedhu kan biyya Beerut qofa keessa jiraattan osoo hin taane kan biyya Arabaa kamirrayyuu jirtan viidiyoo tana sheer gochuudhaan mucayyoon turreef ishee akka warra bira galu taasisan isin jedha. Waan biraallee birriidhaan gargaarsa yoo kan dadhabdan ta'e sheer gootanii namni akka gargaaru bakka namni itti dhiyoo jiru fakkeenyaaf kan biyya biraa irra jiraattan dirqama isin birriidhaan gargaaru waan hin dandeenyeef sheer gootanii warri Beerut keessa jiru waan qaburraa jechuudha. Waan rabbi itti beekurraa hanga tokko walitti daddarbanii mucayyoo tana reenfi ishee gara biyyaatti akka galu akka ta'u abdiin isin irraa qaba jechuudha. Sheer godhaa biliis sheer gochuudhaan akka wal gargaartan isin jedha. Viidiyoo tana qabadhee isinii deebi'ee viidiyoo baay'ee nama gaddisiisaa baay'ee na gaddisee jechuudha. Yaa ta'u maal gochuu danda'ama silaafuu jireenyi biyya ormaa du'aa bichaa taatee jirti yeroo ammaa kana.